ከምትገል በሚለው ነው። ገባችሁ? Waan akkanaa kana keessa rabbii kiyya kun waggaa 6 ol miidiyaa fayyadamu jira. Waan akkanaa kana keessa seenee hin beeku. Kana booda abbaan barbaaddan du'aa yoo barbaaddan maaliif hin du'aa isin hin jenne beektanii? Dubbii tokko namni isiniif laala jee deeme wannummaan kaasanii baddaniif maali? Aksanii bar በጣም እኮ የሚያናደው አመሰኝ miciyyoon dubbii tana amma mucaan akka nama haqa qabutti dubbate kutee isiin haqa qabdii inni haqa qabu rabbitu beeka እሱን አይመለከተኝም amma booda nan galchu an dubbii tana keessa jechuudha warabbal nan galchu አይመለከተኝም maaliif jennaan akka nama tokkotti garaa na balleessitee anilleen booru ilmoo dubartii qabaachuuf hin taha isin galee amma bultii keessa seenuu kiyyaa miti an nama bakka akka isiin himate san argitanii jirtan guys. So ያሳዝናል ስትናገር በዴ ሚጮን achumaan garuu ammas wallahi egaa dhiisame salaata hin salaattu salaata hin salaattu jaan. Yaa amma boodarree dhageeffadha waan hubachuu qabdan abbaan fedhe mana kanatti dhufee mana shuguxii Oromootti dhufee rakkoo fedhe himachuu hin danda'a. Rakkoo fedhe nuti jaarsaaf jaartii adda hin baasu. Jaarsaaf jaartii adda duraanuu adda baatee jirtu waan dammoo waa'ee duraan fadheeti jira amma yaadadhe. Kanaafuu dhuftee himachuu hin dandeessaa wallaahi billaahi isinirraan dhaggeeffadhaan yafallaxa miidiyaa abbaan fedhe addunyaan kun na arrabsitee kophaa kiyyatti illee hafuu dubartii rakkadhee yoo jette an sin dhaggeeffadha. Wan sin dhaggeeffanneef inuma hin jiru. Inuma inuma hin jiru jechuudha. Yafallaga jettu laal rakkoo kan kee an sin dhaggeeffadha. Rakkattee jira rabbiinuu nama rakkatee bira dhaabbadhaa jaa isin galee amantiin teenyaa nu hayyamti. የተቸገረ ሰው ጋር መቆም ግዴታ አለብን። Garuu dhara yaannee nama adda baasutu amantii keenyatti dhoorkaadha malee nama rakkate dubartii rakkatte keessaafu haadhamu wallaahi wabillaahi biran hin dhaabban. Isin galee እናት እኮ ነች ምንም ብትሆንም jechuu hay maal yaaddaniiti. Amma baaliyyoo bakka ani waan kana keessa ba'ee jira lubbuu. Ani hin danda'u darasaa hojjama. Maaki qoyi maaki nu yoom dubbii ilaalle qoyi anaa atillee bar dubbii ilaalle Hin dubbiin ganaa dandeenyu bakka intalli habiibti jirre darasu dubbiin ustaazonni ilaalamti. akka lolani ani hin danda'u ustaazaa hojii Ani habiibti bakkiin ani itti aare beektaa maakii eessa bakka inni satrii irraa fuudhe san qofa itti dubbadhe malee dubbii ilaaluyyuu hin fe'ane maaliif intalli hin jirtu situ badii qaba hin jenneen isatu badii qaba hin jenneen jaarroleen isintu badii qaba hin jenneen wanni nu jenne amma haasoyni ammaa kun sirrii miti maa satrii irraa fuutee qofa ka'an jedhe afaan na qabee ganna darbe lammaffaa Aboo maali dhageeffadhu nan galchuu maakii kana dubbii booda mana wallahi. keetii dhufte dhageeffadhu lamuu sheeka miti abbaan fedhe namni dhufee sitti himatee haa ati dubartiidha kabajamuu qabdi uummata kee kabajuuf kabaja mana keetti jalqabanii mana keetti haa fixanii akkana nama doorsisuuf hoyi afaan nama qabuuf deeman salaata yoo taate awwala inni osoo salaate ji'a 8 fi waggaa wata waliin jiraatu nagarree inni Aslan sheekni muxawwaa salaattu fuudhuu qaba. Aslan dura dursoo wallahi dura wallaahi dursoo gize sheekoo nama gizee fuutan namni hundi ilaala kanuma የድስት ግጣሙን አያጣም jedhama wallahi distiin ee gixaamii wallaahi isaan dhuga fedha dist gixaamuun አያጣም amma kaakkana jiru wajji kaakkanuma jirutti wal fuudha jechuu isin gala jettu tanuma akkana itti wal fuuti wallahi ka mataa filatus kanuma mataa filattu fuudha ka surree diratus kanuma surree dirattutti kanuma surree hundi akkasuma wal fuudha jechuudha ustaazniinis ta iqaama uffatu ta salaattu ta soomantu ta gizee isiin achiin darbirtu salaanni isiitu laal bakka suduujni isiitu akkatti mabraq piu godhe nama darbu nama akkasitti eessa godhe ustaazni ustaazni eessa godhe piu jennaan waan dhabuun hin jirtu se'ee እና dhufe dhufe እና namni wallahi dura gisee fuutan dhugaadha wallahi dubartiin salaannee dubartii dhugaadha kun haraam sirrii miti garuu Dura nama sana ofirraa laaluu qabdan jechuudha. Namni sun nama salaatu. Shari'aan maal Ibaadaan jedha isii beektaa akkami dura maal laaltee Sagaleen malee jira. waa erga sadii ilaaladhaa jedha. Dubartii shari'aan akka shari'aatti yoo deeman waa sadii ilaaladhaa jedhan. Maal ta'e? Tokkoffaa laal dubartii waa sadii ilaalladhaa jedha shari'aan. Tokkoffaa imaana ilaalladhaa jedha. Lammaffaa bareedumsa ilaalladhaa jedha. Sadaffaa yoo duniyaa qabaatte illee fuudhaa jedha. Daliila lafa kaa'e. Garuu inni ji'a 8 guutuu waliin jiraatee kana maraan argine Ay, ammoo satirii yoo irraa duniyaa fuudhu. Wallaahi qabaattellee maatii jee wanni jira na aarsu shari'aa waan keenya inni haasa'u. wallaahi hin dhageenye bikka tan. Duniyaa qabaannillee moo duniyaa keenyallee Duniyaallee ilaalama. sanyiillee duniyaallee shari'aan akkasiin lafa kaa'a dubartii sanyiillee ilaallatuun gaariidha. Imaana jalqabni garuu kan waamame imaana. Imaana jalqaba ka jedhan. Imaana isii ilaalaa jedhan. Egasii immoo tuyyuu Qabeenya qabeenyi ni jira ree duniyaan ni jirti. Ee bareedumsa bareedumsa illee ilaalaa jedha bar shari'aan. Qabeenya jettee duniyaa duniyaa isii duniyaa Ee isii. duniyaallee yoo qabaatte amma ergamaa rabbiitu sallallahu alaihi wasallam laa wanni jedhameef yoo qabaatte namni amma dubartii yoo qabeenya qabaatte hin fuudhinaa jedha silaa namni jaahilinyaa zabana kan argitee dubartiin isin bulcheete ta qabeenya qabdullee fuudhaa jedhan malee garuu sharxiin jalqaba lafa kaa'ame Qabeenya dubartii qabdullee fuudhan jenne isin jammara eenyu dhiisa. Eenyuun dhiisa san si jammara. Garuu wallahi በጣም ነው የማደንቅሽ። Namallee dubbiin fixachiifta. Sirna silaa bakka araarsituu ta'i. Wallahi ትዕግስት እንደኔ እኮ አይደለሽም አንቺ። እኔ ብሆን ወዲያው ነበር የምላቸው። Laa ani nin obsa beezawwee laalama gisee waame ani obsan qaba dhibaa dubbachuudhaaf. Uummanni koomantii obsa dhabee bu'ii maakii nu aarsaa jirtaa bu'ii siin jenne bu'ii siin jenne na arrabsu jiranii koomantiin hin buutamu hin buutu naan jedhan. Laa wallahi na aarse wallahi maakii an dubbii keessa deemuun feene waan niitii dhiirsaan illee hin jaaladhu beeyta. Yoo usxaachuun Allah nu bammaa qoonu mizagaw jecha inni reefu jedhe santu na gube. Laa Bar fixne jedhanii maaliif dubbii. jennaan laal maaltu ta'e ni beektaa micayyootiif if harkaa balleesse wallahi amma maaliif jee bikka silaa inni dhufeetti illee mee ani waan takka hin balleessine jee dhufeetti ani micoon I don't know waan isiin taate ani amma laa neetworkii isiiti chaarjii isiiti jeetiin achitti qabu ture garuu na bira teessee sa'a dheeraaf na bira teesseetiti kai haa deemnu waliin jennetuma deemne daqiiqaa tokkoon turre achumaan dhabamte si galee yoo buloo godhanillee jee mana kiyya banee ture mana kiyya banee isii eeyne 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 dhabne jechuudha. Because Argaa jira barsi jala dhimma ture ani. isiiti waan ta'eef ni beekti akka deemaa jiru dhimma isiiti waan ta'eef osoo kaardiillee dhumattee gaa hin beeku saa sanillee kaardiin jiraachuu baay'ee dandeessi. Yaa rabbii si waliin haa jiraatu jennaa abbaan Bakka manaa amma kichuu ati geemii kee Abbaan taphadhu manaa kan kan ajandaa gidduu- keessaa bahi yoo dhufanii waa'ee kanas si affeeran amma hin seedin. Wucci ka'u. Dubbii darasaa keessan seenu ganaa. Nu dhiisi ka darasaa nu takka Darasaa irraa kabalu. inni uffata adiidha inni qulqulluudha jechaa jiran hin agarree. Wallahi waan jedhe dhageetteen inni akka adiiti jedhe birri isii natti ergaaf jedhe osoo rakkatuu baatte miidiyaa irra hin baatu. ሁለት ዓመት ሙሉ ታግዛ jiruu biyyaa kaate beektu tana obsitee rakkattee jennaan gabbaate. Sanittuu satirii irraa fuudhu. Inni kam ergamaan rabbii bar nama sattaruu waa hunda tara jedhani. Satirii bar abbaan manaa kan keessi sattaruu qaba. Haraama bar satirii niitii teeti yoo hiiktee iyyuu laal isii ulfaa yoo hiikte haga ulfi isii deettutti ni kennu irraan bu'u dubartii takka. Yoo isii ulfaa jiru hiike ishee namichi tokko manaa baasuu hin danda'u. Haga isiin deettutti iddaa isii fixatuu qabdi jedha shari'aan. Ka isaanii kun akka ofiin fedhanii satirii namarraa fuudhanii nama xiqqeessanii intala takka dhalte ka hireen isii eeggatu. Rabbiin qajeelchaa bara inna Allah gafuurur rahiim. Eenyutu akka ka farsoo dhugaa deemu meeqaa kam sirreesse rabbiin. Salaataa jecha oga hiike taate rabbii isaati jecha eegee maa rabbii isaatti hin obsin obsii eessa dhaqe gamnummaan eessa dhaqe waa hedduu hima Aboo jedhee bara osoo haasa'u dandeenya inni nurraa dhiisi himuu bu'ama. deema. ይሄ ክብር አይደለም። ደግሞ የሴት ልጅ መብት Maaliif noo እየረገጧት ወደ dhiisi amma nuti maal gochuu dandeenyu yoo kamicoon illeen ofuu balleessitu ta'e kana booda nuti itti gaafatamaa hin qabnu nuti akka dubartiitti nutti dhagahame waan goonu tokko goonee jirra beete laan namni tokko rifattee laala amma osoo ollaan jaarsaaf jaartiin tokko walalanii ollaa keetitti namummaan si dhagahame rifattee nama sana adda baasuu ni deemta. Namni sun jidduutti yoo si dhahe immoo walaa si dhahee fi miidhamtee midhiistee deemta yoo du'eellee ati ittiin gaafatamtu gisee san sii galee. Kanaafuu akka nama tokkotti akka nama miidiyaa tokkotti waan dandeenyu ni jira. Kanaafuu Omaa miti amma yoo isaan booda deebi'an dhageettaa maakii yoo isaan booda deebi'an mana kee wanta inni illee hin dubbatin no tokkoffaa. No an Lammaffaa aslan hin dammoo seenu. Ilaali yoo Wallahi no majlisuu dubbadhu dirqan kana kalee booda. Jalqabde jedhanii amma beeka Oromoo kottu dhufee hin dadhabduuti. Kottu dhufee itti si nayxi. Yoo mana kee Aboo hin ta'in ani hin no dhaqin. ani no no barii yoo maal seete an naman kabajaa ammoo kabajaa uummataatiif hin deemuu jeen ture kabajaa uummataatiif hin deeme kana booda garuu አልሄድም የፈለገ ቢመጣ ራሱ አይመለከተኝም ቢኮዝ በቃ isiinis hin turre argitee namni ati silaa dubbii tan ni laalan jettee eeydulleen akkuma isaan haasa'uun illee wallaallee ግን kanaafuu nama gochuu hin ኦኬ danda'u. በቃ ማኪቾ ይመችሽ። እኔ ልተኛ ነው። እኛ ጋር እኮ በጣም ሄዷል ሰዓቱ። የላ በቃ ነጋ እንጅራ ነጋ ቡላ። Ani guys waan balleessan qabu wallaa akka maakitti sirriin jira. Ani ትክክል ነኝ። ምንም ነገር ያጠፋሁት ነገር የለም። ወረበል yoo kijiba dhugumaan kijiba narra kaa'uu barbaaddan malee dubartiif maa rifattee dubartii bira maa dhaabbattee jechuun yoo badii tahee jiraate an balleessee jiraate an dhiifama gaafachuu illee hin danda'u. Because yoomillee ta'u dubartii bira miidhamtuu bira dhaabbachuun dirqama. Anillee boru yoo miidhame maalitti beeka rabbiitu beeka waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu si waliin haa jiraatu illee ምንም ማድረግ አልችልም። Aboo hummaan erga ጊዜ dhibba.